dhaabaratu isiniin jedha galatooma ulfaadha. Ulfaadduu alaafaati galatoomi akkumaatu jette dubbii walloo gargaarree qofa biraa deebi'u osoo hin taane haga daangaan walloo walloodhaa sararamutti Oromoon rafee bulu hin jiru gargaarree qofa manatti hin gallu gargaarree qaana mana banannee hadda mana nasraa bor mana ibraa iftaan mana hiru jennee haga daangaan jaraa sararame mirgi ummata kanaa eekabajamutti biraa namnu amma gara gargaarsaatti deebina leeqaa tokko tokko dubbannaa warri gasiirraa. Leeqaa tokko tokkodhaa dubbannaa gara gargaarsaatti deebina warri giiftii eessa jirtu dorgommii guddoodhaa qabaan xiyyaa waliin. Salaamu alaykum dura dursee sanitti galatooma. Ayyee koo deelliyee dubbadhu. Nooti buba haasaa oolu irraa yeroo namni jiru kana fayyadamu. Haa ani jechuun lamaan deemu. Ayyee haasaa oolu irraa ayyee bareedaadha. Kaseedaasaa. Bareedaadha let's go guys amma gaa dhaggeeffadha karaa ittiin gargaaramu sadii jenneera kaashaappii nuun jedhaa nu gaafadha zeelii nuun jedhaa akkaawuntii Itoophiyaa jedhaa. Gaafadha finnee finneetti isin agarsiisnee agarsiisuu qofa jechuudha isin agarsiisna akkaawuntii amanamaa nama 3000 irratti finnee isin agarsiisna jechuudha warri ameerikaa jirtan kaashaap zeel doktoroomsaarra. Mubaarak akkaawuntii Itoophiyaa egeree irratti wayyee. Amma nama barreessu haasaa dhiifne nama birri Itoophiyaa barreessu kaashaappii barreessu zeelii ameerikaa barreessu adda addaan godha hojii mas seena. Ayyee meeshaa wanti gara jirtan. Yeruma teessanii kaashaappii zeelii warra waadaa galaa jiru nu barreessa nama galchuu hin dandeenyu waan ta'eef ijoolluma xiqqoo fooloo ofirraa qabannu ol galfanna haasaadhaaf bakka dhaabnee irraa haasaa warri nu barreessitan uumeme. Kalee jirta. Ani deemaa deebuu qaba yaa bakka deemu qaba bakka deemu. Namni hin deemne nuun as keessaa kan mubaaraka fitutti kan deemne kan mubaaraka. Koi xilee tokko jira xilee jirta. Koi ijoollee nan qaba xilee ni jirta. Laa yaa taanii naa barreeffama. Noo kuwwan ka barreessu siin jedha birrii kan naa barreessa maqaa wajjin haa barreeffamu. Okay ijoolleen keenya koppii wal jalaa nu godha yeroo akka wanti asirra maxxantee. Koppii wal jalaa godhaa wal jala gadhiisaa akkuma nama koomantii barreessutti koomantiin isin barreessanii akka wanti jiraatan jirra naan jedhaa baaboo darbadha barsiisaa OBN akkaawuntii Itoophiyaa xilee na barreessu barsiisaa OBN kaashaappiif zeelii nu barreessi jirtaa xilee akkasuma yaadannoo jirtaa warra Itoophiyaa nu barreessisaati yaadannoo jiraatti. Waajjicha barbaada Mubaarak Naayyamta. Ayyee dubbatu ayyee. Baay'ee galatoomaa kan siisaa'edha Gaddaa Miidiyaa Neetworkiraati. Itoobisii danda'amee Dr. Obsaa keessa affeertitu haasaa godhani uummanni biyya alaa jiru karaa dura Dr. Obsaa itu gargaaree irra caalaatti baay'ee gaarii ta'a jedhee yaada. Kanaaf itu Dr. Obsaa bilbiltee yookiin immoo ergaa ergii fiti. Asirratti affeere namni yeroo asirratti dhufee sanaa isaanii namoonni biyya alaa jiru laachuudhaaf baay'ee maaliif Dr. Obsaa beekanii ani karaa koo kanaaf itu isa affeerte baay'ee gaariidha. Egaa namni akkuma danda'ameen itu gargaarsa kanarratti baay'ee xiyyeeffate baay'ee gaariidha. Maaliif walloon waggaa 400 kan inni dararaa kun irra gahaa ture. Arra duwwaa miti isayyuu yeroo ramadaanaa yeroo isaan soomanitti kan isaanirra ba'anii yeroo isaan rabbi isaanii nyaata malee ittiin rabbi isaanii kaatanitti kan isaanii yeroo hundumaa kan waggaan eegan akka godhani tokkoffaa Oromoo jibbuu isaanii lammaffaa amantii kana xiyyeeffatanii waan ta'eef kanaaf uummanni Oromoo hundumtuu bakka jiruuti walloodhaaf dirmachuun dirqamadha. Kanaaf adaraa keessatti jabaadhaa seen jennaan nuunis karaa miidiyaadhaan baay'ee irratti hojjechaa jirra. Uummanni akka itti gargaaru hundumaa mijeessaafi jirra gabaasaafi jirra. Kanaaf adaraa keessan wanta kana akka salphaatti ilaalaa walloon yeroo hundumaa waggaa 400 jechuun salphaa miti
ummanni kun waggaa bafurti ifi amma kana dandamate yeroo kana angawansa wanta salphaa miti garuu waggaa kana keessatti immoo namni ummati nurraa dhume sama salphaa miti kanaaf irraa keessan waan dandeessaniin bukkee dhaabbadda sagalee taafi wanti guddaan ummata kanaaf sagalee taafi jaarmolee adda addaallee sagalee taa jiru waajjira biyya alaa kanaaf barreessaa jiru nunis immoo kan dinagdeedhaan bukkee dhaabbachuu qabna doktor obsaatu nu as nu baasa doktor obsaan dhufaa jiru amma doktor obsaan amma dhufaa jiru. Baay'ee gaarii galatoomi egaan kun immoo miidiyaa keessanii miidiyaan kun waan danda'uun isin bira dhaabbatee uummatasaaf sagalee ta'aa jira karaa dandeessaniini tiktaakiidhaan foloo gochuu dandeessu feesbuukiif yuutuubi irra jira irraa keessan karaa sanas nu hordofaa isin jenna sagalee kana uummata kanaaf sagalee ataanuu hin jira gadaa miidiyaa neetworkis amma dandeenyu ka doktor obsaa zeeli isaarratti uummata walluudhaaf gargaaruuf dubbata jennu doktor obsaa quunnameen ani isaanii fi zeeli ani argaaf karaa gadaa miidiyaa neetworkii. Doktor obsaa nu balutti eegalaa kameerree warri hallaa ijoollee. Akkatti waa jedhu amma namni kuma namni gad deemaa jira teenne haasoo hin amti nama asii birrii barreessu birrii illee barreessa kan namni kennu gazeelii inni kaan illee nama tokko sirra kaa'aati haa barreessu jalaa kamuun haa barreessu hojii seenaa. Afiisaa yaadannoo kelee yoo jiraatti dhabamoo darban dhabeeme. Torbaan tokko jira haasaa dhiisaatiitti seenaa bakka haasaa dhaaba dalaga seenaa. Ayyee warra barreessu waamu jira. Gasti bubee nama galchi nama laali raachuu faa yoo dhufan aslii faa yoo dhufan pilis namni nu jalaa deemaa jira gara hojii deema halkan deemaa jira namni ni rafa ijoolleen biyya arabaa jirtu kaataraa buluun dandeessu warri wanti nama gargaaru isaanii ijoolleen keenya warri giiftaraalleen halkan ni turan hojjetu si galee hin rafani. Waa hunda doktor obsaan dhufeera nama jalaa baasaa. Ati gootani namni. Asirratti ogaa namni as jala jiran hundi. Na buusi doktor obsaa galchi. Nama mana cufsiisaa deema mana nama cufsiisaa. Tolee arafaati. Namuu deema mana nama cufsiisaa sheeshee godhaa irra namni dhaga'een jiru meetii irra namni dhaga'een jiru bakka adda addaa mana baratee mormii adda addaa irra jira kanumarra soo namni hundinu haa dhaga'u deema irra sheer godhaa nama si wittiima nama mana cufsiisaa qottaa jira. Gama gargaarsa qaama tokkoon akka taane jechuudha. Doktor obsaa hin galchaafanii doktor obsaa lakkoofsa tokko barreessaa Jamaal Godi weelkaam reefan siin gargaara. Tokko tokko barreessaa doktor obsaa godi tarina waliin galchaa na gargaaraati yoo argitan tokko tokko barreessaa doktor obsaa warri kaamee waan barreessaa. Haasaan dhaabbatee kana booddee shiriifama naa godhaati. Doktor Obsaa galchinee. Galatoon. Gara kaashaappee gara Ustaas Raayyaa Abbaamachaatiin feesbuukii jala deemaa ilaala. Akkaawuntiin akka akkaawuntii eegaleeti shakkii wayii kirikirii Ustaas Raayyaa nuuf hidhaachuu hin jiru. Gara Doktor Obsaatiin kunooti dhufaniiru. Kan biraa waan isin barbaadan hin jiru jechuudha. Moodii tana fidii galchaa. Moodii tana fidii mubaarak. Moodii tana galchaa. Argee taati. Argee jira. Moodii tana nakkan. Kooyee namarraa fuudhee si kenna. Maarkos yoo argitan galchaa. Yeroo gargaaraati yeroo yaa kennaan jira kota namarraa akkasuma qaba. Boleessa waan inni kuni. Sana keessaa. Kuno keessaa baaseera. Si kennaan jira. Aad taateetta. Guutuu nakkee. Barbaade. Guutuu nakkee. Guutuu si. Guutuu lakki maashii biti. Argee jira yoo galcha harkisee jira. Akkas. Doktor welkaam. Ol nuuseena. Ijoollee koo taaptaap koppiliin kishee taaptaapii bakka kanana. Taaptaapiin bakka an jiru kana. Taaptaapiin bakka an jiru kana. Ijoollee raachi yoo dhuftee jiraatti ol nu gala. Kunooti doktorri. Doktor bakka nagaan dhuftan. Akka hojiin jira hojiitti xumuruufti qonnaa hafe sababa qabdu nu itti fayyadamneeti. Uummata akka jee siniirraa qabu kalee isaa saga tokko mari'annee turre marii teessanitti deebuun dandeenye haajaa biraatiif akkaan hojii fitatti ol deebuun dandeenye. Amma wanni jennu gaa
سو مالك يا ربنا راكي بلو عبادات يا ربنا راكي بلو صدقات يا ربنا راكي بلو نمواتي كودة لغيت تكشو دلين سنو ربنا راكي بلو يجو ندو برباكي سادا مالي سيطاني ديوتنا اسما والالو تي بانكينا نبي إبراهيم المساتي وجين نبي سمايلي وجين وقا كابا جاراني وانس العربي نتا ججسن عججسن اگر آواتن بودا عججسن راواتني دو باي قولتن ججو ربنا تقبل منا انك انت سميع العليم سو ربي كنت وان قوتن اندك يستو سنقنان سنجا اما تا ولو تو قاس ديبنو غرغارسي ولو $50 فو ولو كجو اسيتي امريكا كتجال كامني جاجرا كان رتي شبه حمد اوهايو جراتي عائشة علي عائشة ورمي علي نبيتاني ورقية دكتور نور الدين سولي أتلانتا أكما يرو بوران نبيلوي قجين بكاتي ولك بكاي أمتك نعب سغلية توف يالا تورتي يرو أمان تنا كناس واندن دي نعقونو إيساتو دوغوغان سنيو سو أمتك نعرات راوتو جاليسون سرري ميتي جنة سوچي تيكو جلقمني جرا سنرتي ملكي قجار كتشا جرا ملكين غامالك ملينان يكا أمت واللاتي بافني فسون تين هنگ سماو نمني تاور راسو جراني فيا تاني أكوم بيتاني مجا دابني مجا تولاما يرو ديراف أمت واللوغ غافا مجرا بركم لما فرسا غلقيسنا فكاتا lolorati umanni denum buke mana sanile deb sani jaru da fu mata sangar garudan timatani ojetani yerobi ye kai sarakon maka oromotun sochoun hamate ke sawa ojeta turani amantana bordi waldia san kai sakanjiran akaba jomani ha ulfatani obo abdi badada adaishali saltu hamza te bikambralen account ayero amata natti malani olisa sabame akata taman mat sadakabu karami jeisani jirani akadum fatti bi amerika ke setwan cash app yokin zel jamu jira zel jechun banki tetira banki brati wa debor suwan namagar gara cash app ni mo application uma application kana malaka wali tergu ndeisa suni manama dum fatti ergun rakko sin kabdu jira amaduras wan kana dubane turre daba bi amerika ke setti galmawe sirnan so joajiru ka miti motuma kan gargar sana mo maratti tiye fete jiru sanitti ergani sunimmo akuma wana madura hoji chulu luka hoji chat pranif wasa na ko jiru chanitti amanneti oso akirratte kanamni malaker goda jira sanuma ote namonni ga yonan kanin ga fadute eno kanatti erge miti chinachi da bersini sunimmo jirani harke guddani mo gara san da bersa jirani ha ka bajomani walla me sala sirratti sinin matansa kanada ta katto jetum beko yo kanada sinin ojennimo gofanmi banemejira gofanmi is called crowd sourcing bikajirtura credit card ina dinara timalaka tibusu dendesa processa chekeisa malaka san karkaba san keisa okin bolla san keisa bastu kaba nitura kamma kasha pimzel insenu kon direct account bank account on senu ummata lo kanada kabuni dendenya egana gatse nje namoni biya araba jirtan biyota south africa fi amalle europa ke sejirtan halam jeisa aposhan tun yero dera da biya ke setti nama mantanin la fajal wa goda turtani fafajin sa kamnu kanan ummata kenya ha bararu fafajin sa kanan ramu barre gara irret gara tokuma ta chasinu tokuma ichun nanu afiate gara akatokotti amanu siyasa to kordo fo sontain oga agamin duguga shanyi sabun madan namaratti demtu oso amanti dani dange famne oso kuta bilagan dange famne ummata wallo brada bachu kamna chamne oromoda wallo jalkabe borana tumrame wagga dibavshan tamna ko isaje rejoda amyero amman jara didemi prof didemi tokofa ke isatti wontoni jale jalan ko fi halmuna anune nitije chajur amma sarawata majir wan sante mirga dana ma ta gana ma birami du fin demeti self defense ifira ifitisun akan manamati kabaja ogana ni sidowo ta kabaja sande facchun sirra jirti kanafu la fafirat labti fi la feda socho gamna namoni motumana normia ke sajiru
yo akka walotti le gabbatani dubbachu yo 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 isin dibdelle ummata kana haala mijjeesuun iddoo barbaachisaa hakimoonni kenya kabikka dadda jirtan daldaldoon sheekotaa fi luubonni biyya keessa ummata kenyaaf dirmadda keessattu ummata wallo ummata gootummaa oromoo yeroo ammaan tan agarsiisee jiru namni mileenni jaatamni mootummaa itoophiyaa dhufaa dabaraa keessatti salphatee wal'aansoo waggaa jaatamaatiin immoo mul'anni oromoo sirritti as bahaa haga tokko bikka dur hin jirru as geenyee garuu bikka nuti barbaannu san hin taane haa ta'uti waggaa qaamni keenya kun gara tokko laalachaa jiru kun immoo taa'uun qabnu waliif dirmaddaa kana haasawa kan isinirra beekeetii miti yeroon yeroo dirmatanii taa'anii haasa'anii miti socho'an isin hin jaa yoo danda'ame ummanni keenya kan Harargee lixaa naannoon Karrayyuu haga danda'ametti walloof isiniitu itti kalaawa lafa san mijjeessuun itti barbaachisa karaan itti cufame neetworkiin itti cufame hoggaa namni nyaata malee yeroo soomanaa kan gara agabu lafa isaarra lolachaa jiru kan silaasi dirmachuu qabu bishingaa boollaa baasee boqqolloo kootaraa gajjiisee qamadii calleessee kan namatti geessu qabu ummata keenya.